Amasilloo, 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 Amasilloo. Dakani ko ibe garapi dawan ini namu akabe kuti laga dakani ko ibe garapi dawan ini Amasilloo, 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 Amasilloo. Madina, kuloti, korichi ibekiti. Meri bonanko. Ani sejala dasi. Wanti marbaadu si wajjin jiraachuu. Meri bonanko. Bona? Jira jette no antemti. Jira. Isa bona. Isa bona. Hah? Nama malina ergita. Hoji shatu mursi chanjara mali. Anna malin goda jiksa. Faida hoji ke nasib galan jiru chuda. Ato fiki to murule dabde ma karba antar gita. Oh, jiksa. Faida hoji ke nasib galan jiru chuda. Tole nyuran. Tullu. Garuu malaan mata duree isaa maal jettee moggaasattamoo Doktor mata duree isaa itti yaadneenu dhugaa jettamoo kanaafuu otoo nan isii moggaase mata duree otoon baasee fi mufatta laata baay'ee na gammachiisa. Eegasuu kaa Amasilloo haa jedhuun. Amasilloo? Amasilloo. Maal jechuudha doktara? Amasilloo jechuun kan biyyeen Oromiyaa magarsitu kan dachee Oromiyaa irratti mul'atu baala. Baalli kun immoo Oromoonni hedduu osoo manni qorichaa jiraatin osoo manni yaalaan jiraatin Oromoonni hedduun dhuganii garaa isaanii dhibee adda addaatirraa kan fayyanidha. Kanaafuu itti boonuu qabna. Ammas immoo Amasilloo jechuun nus keessa keenya nu qulqulleessa. Hiriyoota keetis Oromoota hedduu ittiin of laalan. Amasilloo jechuun kana. Baay'ee nama gammachiisa doktar dhugaa. Kun immoo maqaa guddaadha. Galatooma baay'ee. Doktar baay'ee nama gammachiisa dhugaa. Galatooma doktar. Wal qabannee banna. Kun hin ta'u yoo jette garuu gahee kun dheeraa cabtu osoo nafin naa kennuu qabdu. Amma reefu daandii sirrii qabatte. Obbo Gammachuu garuun koo faayidaa bu'aa qabuuf ta'uu qaba. Kun ta'uu yoo baate garuu iccitii jiru hunda seeraaf hin dhiyeesse. Daraara akkam dubbatta abboo? An sodaadhee hin beeku. Waan gochuu barbaadus dubbadhee dhiisuu hin beeku. Amma anarraa maal barbaadda? Meeshaalee obbo Gammachuu qabsiisuun hojii kootti ture. Hojii koo kana kaffaltii barbaachisaa ta'e argachuun mirga kooti. Talakale sari kenna kidarte. Nama barate rasani. Maal goota jiruun addunyaa tana tanuma. Haadha sideessee yoo dhiistee abbaa dafqa isaa fitatee si guddisee dubartii jedhamtuudhaaf dursa kennita. Maatron qabu. Laa. Hiriyummaan guyyaa bori jalqabame.
Guyyaa tokko dhaabachuu danda'a. Hiriyyummaan ganama jalqabee garuu caalaa seenaa ta'e darbee keessatti rukutamee argina. Alfun falan jirani? Baru aja dulu. Negara. Ta. Balik, naya ada wahai bedakan hal. Fina jintanya ke apa sih? Sila harrakam nagafat churus. Harrakam itu nagafat churus. Male chura. Fina chura apa boleh sekolah? So? Karena chun sina nafada kalau tu. Ugar. Anak yara dasar ugar. Ugar. Fina itu ada nambasi. Sriitti na kunuunsitan na guddistan. Dhugaadhaan takka Ani yeroo hundumaa oolmaa isaanii yoom kaffala. Aqee mara yoom gaafadha garuu hojii keenya beektu yeroo sin qaba. Yeroo hundumaa garuu hojii koo keessa waa'ee keessan kaasnu. Kanaaf oolmaa keessan gaa rabbumti umurii nuuf haalaatutti guyyaa tokko deebisna gaa. Gurra guyyaan geddaramte. Ana kanatti maal amma akkamii dhiisaa garuu gaddi kunaaf. maal silkii dhiifnaa yaa ta'u nan baasallee. Saruga. Enggak, hundi keenya gaddi neemti kun boonye maal goone uffanni gurraachi kun lapheen keenya gurraachi ta'e takka gaddi ne. Waa'ee abbaa Alfinaa biyya toleessa kana kana caalaa immoo sinis of miidhuun qabdi. Enggak, baasa uffata kanas. Maaliin ta'a. Yeroo jabaatan madhiisuu mooyye. Mee akka mucaa kiyyallee waa akkam dhageeche. Waa'ee mucaa. Maal ta'e mucaan kiyya akkam teetti badiistare. Akkuma sodaadhetti waa'ee Ulfinaa gaastanii. Maal Ulfinaa kiyya hin dhumu maal ta'e? Waa'ee Ulfinaa reedhi isaa namaan gadi nu godhee kun maqaa keessaa dhufu. Ulfinaa kanan jedhee barani nama guddaa isa godhu yaadi kananii bar. Maqaan isaatu Ulfinaa. Mee natti. Ulfinaa. Ulfinaa kiyya barani. Kabaja nu dhabsiise isa dhugaadha. Namni irree karaa irratti bilbilee obboleessi kee hiriyaan kee maaf hin gorsitu tu jirtu naan jedha. Maaliin godhani yeroo hundumaa wajjin nan gorsa wajjin bu'aa. Namni dadhabuun dadhabee isa dhugaa. Maal ta'e amma hin du'e moo nama ajjeese moo? Nama du'e irraa adda baasa isa dhugaa baay'een gadda isa dhugaa. Mucaan kiyya wanni inni ta'e maal? Hello. Ufte? Tole, keessa seen? Daddafnee boqa. Maali maa sodaatti? Fuultuu inni horrifaa jiru bar. Isa har'a bartaa? Mana hidhaarra yeroo sii kan gara foon fannifame akka masattu ta'uu isaa hubanne? Foonichis jira. Maal barbaadde amma? Hojiin koo akka karoorfametti akka raawwatame ni beekta. Amma garuu kaffaltii koon barbaade. Maallaqa argachuuf haga namaa muddamtu? Ani obbo Gammachuu ganuun koo namaaf qaxaramee konkolaataa hambaa oofuun jireenyi koo yoomiyyuu akka hin jijjiiramne waan beekuuf. Amma garuu obbo Gammachuu ganuun koo dhukkubbii sammuun itti ta'aa jira malee neeraa cabsuus akka argachaa hin jiru. Hojii kana keessatti wanti hundi of eeggannoo fi suutan. Atis gaafa gara tapha kanaa dhuftu seera taphichaa beekuu qabdi. Maatiin koo beelaa obsee yeroon seera taphichaa itti baradhuun qabu. Nuti haala salphaa ta'ee seera taphichaa si barsiifna.
sodaachaa jirta moo? Situ jedhee ani garuu sitti maan jira. Kanarree wallamtaree dhagahuun qabu isa dhugaa siin jedha namni yoo dhageessu waan kolfaan godha ani kana dubbachuuf isin dhufe sin gaafachuun dhufe garuu inni guddaan maalla kun nama isa afaan koo keessaa ba'uu nan sodaadhe isa dhugaa maal waan afaan kas haadholfina jetetti qabaate hojjettuu mana bunaa jaallatte siin jedha. Ulfina moo mucaan kiyyamoo akka ingina hojjetu kan. Waan ijaan argisiisutti maan jira. Ara mucaan kiyya kanan godhu hojjetu mucaan kiyya kanan godhu. Ani akkasuma jaallatudha. Ani maal bunallee amma saaba jedhee tamasgale. Kan saansin diba amma kan ishee jaallachuu saanti kan aarsuudhaan jaallatu rakkina qabu jaalalli sitti akkasuma garuu intalli amma garaan ishee guddatti ulfoofteerti. Mucaan kiyya kanan godhu wanna. Ilaa isheen immoo tumboo maaliif jimaa qamaa olti dhugaatii nama meeq ajiin las kaagala olti nama akkasii wajjin jaalala jalqabe gaalu fila. Tamboo wajjin afuufamoo sila akkam. Ulfina rabbimti kan hojii gifaaratu dhugaa namaan gadi nu godhe ulfinaa. Ulfinaa kan hojjeta. Hojjetu mucaan kiyya kan. Akkanitti guddisanatu beekaa bara. Isheen immoo guyyaa guyyaan nama akkas labbotaa wajjin olti kaagala olti isarratti tumboo kana tutaa olti jimaa qamaa olti wuskii kana dhugaa olti. Afaan ishee maal fakkaatu innis wajjin jalqabee wuskii kana dhugaa ilkaan isaan jiru jimaa tumboo kana numa tuuta. Ulfinaan illee. Wuskii jedhu araqee dhugaa oola baankoonni shubbisaa oola. Badeen buute barana badeen buute abbaan isaa du'ee oduu ji'a jaanguun na Isaan naasaman isa dhugaa. Sila gurbaan maal ta'e? Ani isatti mira amma isa darbee dhufee sin gaafatee turin. Dhufee muunatti mi ati haadha kun haasofsoo bilaan jedhe ani baga jireef. Akkamtiin jejaatu lafeen abbaan keen qorin akkamtiin ati fuudha yaadda. Naan maatiin firri maaluun jira jedhe an baay'inatti tolle bakkuma tijjanii amma sin fudha. Illee kan bu'aa kanaaf ufa. Isa dhugaa sin jira. Ati ijuma keetiin argite. Ija koodhaan ani laa jalqaba maallaqa naan fixee naan jedha biiroo dhufina rakkisa yeroo baay'eedha. Nan gadde maallaqa yeroo waan fixanaan jedha maal mindaan isaa baay'ee guddaa beeka. Silaa qaamni isaa keessa akkam waggaa keessa dhabbama. Maal amma gaafumatti naa sooree sammuusa sirrii miti waan atti deebisu sammuusas gaarii miti. Mucaan kiyya waahumaan tuqame badeen buute mucaan kiyya waahin tuqan malee mucaan kiyya akkanaan akka kanan taane ka. Waa tuqsiste saruu. Akka mucaan kiyya mooyyuu ana mooyyuu akka akkuma kunoo. Maaliin akka tuqsiste maal ulfinaa maalidha ulfina isaa nu dhabsise isa dhugaa siniin jedha. Ulfinaa buddeen goote. Maanguddoo maal nu jedhu. Algoona gatakkaa jiran amma tunni fuudhuu barbaade isa dhugaa dubbachuuf. Oromoomti bareedduunaas naannoo keenya kan aadaa isheef safuu ishee beektu. Naannoo kana ijoollee bareedoo jiru fakkeenyaaf ijoollee abbo rabbumaa ilaalame akkasaan babbareedan. Isaanumarraa nama tokko filate sinis filtanii fi fosiisuu dandeenya. Beekaama akkas godha malee. Ulfina nama namatti isheen immoo tomboo taa'anii innis ammoo tomboo jalqabe jimaa kana numa qamaa. Tomboo taa'aa guyyaa Maaloo. badeen buute bara. Waan hundumaa isaa beektu. Amma kan tamboo afuuftu wajjin afuufamaa ta'ee innu maarre. Biitti isaa sun fade maal isaa badee maallaqa irraan taanii jaalala irraan taanii maqaa nu balleessi. Ana kan na dinqu bokunsi sodaatee maajii erguu natti mim inni amala isaa kanaan yoomiyyuu taanaan jaalala isaa fuulletti dhufee siin ibsu ati dubbisuu qabda. Kan na aarsu isa kana miti bokkuun dhugumatti osoo na jaalate maajii natti hin ergu ture. Jaalala isaarra amantaa waan hin qabaanneef yeroo hundumaa jaalala isaa fuulletti dhufeetoo ibsachuu kan sodaatu. Mee kallattii biraatiin si ilaaluuf yaali. Jaalalli bokkunsiif qabu baay'ee guddaadha. Akkamittiin jaalalli bokkunni dhufee fuulduratti jaalala isaa si ibsa.
Lubee bokkuun beektu ati? Kun of goyoomsudha. Dhugumatti osoo na jaalate dhimma kana naaf iccisiisii jedheetu jeeddala foon afaan namaarra buttu jaarsummaan ergu ture. Ammas taanaan jeedala si nyaachuuf si marsaa jiru kana moo'uu barbaadda taanaan deemitiit gaafadhu. Jaalala isaa akkasii ibsuuf humna ta'eef. Kanaaf sinila asuma waa barbaadnaa fi kana dhiiseedhaan ani isa dhugaadha kana dhiisista kan lammataan haadhaan qabee dhufumas waa'ee isaa irratti jechuun waa'ee qoree dhufumas. Mucaan kiyya amma akka kana ifa ta'e biyyi maal naan jedhaka. Isa jedhee. Nama famuun na gammachiistan isa dhugaa isin jiraan ulfina galatooma ammas taanaan eeggadda dhufee isin gaafatee naan diddanii baay'ee natti tole inni immoo deemee naasosoo biyyaar meekoo akkan fuudhuuf maal sammuun koo yaadu. Lafeen abbaa isaa tun gogiin akkamittiidha kan sinfuusistan. Akkamitti inni abbaan isaa ergatu eeyyee. Sirriidha. Sirriidha. Haadha mooyyuu ani nuuroon barbaadan jedhe. Akkamitti nuuroo barbaada inni abbaan isaa deedu jajaan guute. Sammuma akkamittiin yaadeen jedhaman. Ulfeen akkasuma turre. Ani isaa amma ka fuudhutti jirtu tun amma inni ulfooftee sammuu sila akkam. Hojjetu mana boraarraa ulfeessee isin jechaan jira. Sila jaan kiyya barii hojii akkanaa keechan galuuyyuu ture. Qorichaan tuqsiste. Waanuma tokko tuqsifte malee daa'imni kiyya keecha akka kanan galu. Sarugaa anu baay'ee gaddaan ture baay'ee. Maaltu nama fakkaate maali dhiisaa. Waa'ee ulfinaan dubbadheen sarugaan baay'ee ilaa biiroo keessatti taa'een bu'a. Obboleessi koo sadarkaa guddaa akka gahu barbaadu. Oolmaa keessan akkamittiin deebisan nama gaariirraa gaa'ela godhannee ijoollee isin ilaalee isin kabajuu qabna malee maali. Sila hojjettuu mana bunaa kan barattu isaa wajjini. Sila kan barattu ija isaa maaltu tiraakoomatti itti qabate moo ija isaa? Waa tuqsiste haroon beeku maal akka tuqsiste amma kan jedhu inni guddaan iccitii kana namni garraa kan dhageera. Amma jecha naqnari. Amma inni guddaan inni darbeera. Mucattii kun dhufee sinaa barsiisu fidaa'eedhaan ilaalaa isin ijjiima keessanii maluma yeroo sana gara namni ilaaluun qabu. Riga raachesee gochuu danda'a. Ijaan ilaala malumaan ilaala. La tuduutani turree fi keessan bee garuu isa dhugaa isin jira turree fi keessan bee akka tolee hin jenne. Ilaalaa deemaa nagumaan deddeebisa. Lammata akka fiddeen dhufne jedhanii malee akkanaan waa'ee cidhaa waa'ee nan fuudhaa anaafsi wal hin arginu jedhanii. Gaafa ilaaltani beeku. Akkas godhaata adda baasaa. Annaf akkamitti fuudhee. Bakka dibdan natti tolle baran baay'ee natti tolle. Ani konnatti hin taphachaane keechan jiru jedheen. Maali ollaa maal jiru? Sirriidha. Oggaana fuudhee achumatti fuudhee mukan hojjetu. Bakka dhiisan inni garbamu maal wanta anaaf sinyaasofne iccititti qabadha. Iccitii isa dhugaa maafidha. Wanta kana anaaf sinyaasoo keenya ulfinaan dhageenna nurraa fagaatu. Nurraa fagaate jechuun immoo mucaan kun haadha isaa sin dhaba obboleessa isaa sin dhaba isa dhugaa sin jira kanaaf iccitii malumaanii gorsinee obboleessa keenya maal goona amma dandeenyutti karaa qabsiisa mucattii hojiin garuu gargar ba'uu qabu an baay'ee isa dhugaadha an kabaja isaa tun ilaalin fuudhu isa eegaan jira. Maal gaafa ilaaltani qalbii keessa hin jibba mucattii maal amala qabdu amala maalii qabdi isa dhugaa sin jira. Jaalalleen abbaan jira jedhe. Maanguddoon bitaa mirgaa qabna jedhe. Oboo keenya akkanatti jedhee kan guutetu jira. Isaan marrumaan nuun jedhan. Borborolee maatii ishee gaafa qoranu maatii ishee gaafa dhufanii maal hojiin ishee maalla ollaan hundumtu beeka. Beektu sitti muka jaaladha. Garuu amma sin amma booda reyaa isaadhaa obboleessa isaadhaa utuu inni jiru akkamittiin akkas ta'e akkanaan jennee fi dursa dhufu. Yoo ishiin addaan hin bahin hiriyaallee hin beeku gaa mucaan jechichaadhaaf akkas ta'e. Gargar jar lamaanuu gargar bahuutu isaanirra jira. Dirqama malee kuni gaafii barbaaduma. Dirqamadha. Amma sadugaa sinin jedha. Amma ani isa bachuuf tun ta'in ani sin gaafachuu dhufe garuu jechumaa fedhe isinitti dhiifama amma deemuun qaba dhiifama. Lakki yeroo kan deebi'a sadugaa kanammoo gaa buna dhugaa. Ma harmee kodha. Kanammoo qabadha. Mucatti garuu tole akkan jennee
Jara, tole ga harafina. Nagati. Tinimina. Jore nagati. Nagaan galigaa. Tole. Amma deemuu feete. Constable, sababiin asitti si waameef akkuma beektu ani si caalaa muuxannoon qaba. Si gorsuu barbaade. Maatii keefis jiraachuu qabdu. Saaja, wanti jechaa jirtu gonkumaa naan galu. Maal jechuu barbaadde? Hojiin kun ulfaataadha. Beeta, lubbuu keetiyyuu si dhabsiisuu danda'a. Ittiin beektu taanaan lubbuu keeyyuu si dhabsiisuu danda'a. Waan tokko otoo taa'e situ miidhama. Namni si cinaa dhaabbatu hin jiru. Kanaaf itti beekuu qabda. Saajin, kana bar anis atis yoo ogummaa kanatti gal aarsaa jiru hundaa beekneeti. Kan waadaa gallee ogummaa kanatti seenu. Siif galaan jiru jechuudha. Sababa hojii kanaatiin hiriyoonni koo baay'ee ennaa miidhaman argee jira. Mee caalaa fa'aa beekta taana amma eessa jira? Namni isaan garagalee ilaalu hiriyoota koo baay'een isaanii sababa hojii kanaa du'anii lubbuu isaanii dhabanii. Muuxannoo korraan si gorsaa jira. Siif gala taanaan kun naaf gala. Naaf gala Saaji. Maaltu siif gala? Wanti hunduu naaf gala Saaji. Kana boodas wanti beekuu qabdu Saaji. Yeroo hundaa wanti beekuu qabdu an nageenya uummata koo eegsisuudhaaf hanga lubbuu koo aarsaa gochuutti niin deema. Yeroo hundaa kana beekuu qabdu. Waadaan koossan dhugaadhaaf dhaabbachuu. Nageenya uummata kootiif dhaabbachuu. Siif gale hiriyoonni koo hedduun dhugaadhaaf jedhanii lubbuu isaanii dhabanii. Anis karaa isaaniitiin hordofa. Yoo dandeesse muuxannoo kee gaggaarii isa na gorsi. Constable, xumureera. Gorsa koo otoo fudhattee si wayya. Constable, gorsa koo. Otoo namtittiin ture nan dursin dursuun qaba.